akkamitti ikweeshinoonni koonistaant akseleraashin keessatti fayyadanii akkamitti dhufan kan jedhu maalirraa ka'anii akka dhufanii tokko tokkoon suuta jedheetanii kan itti agarsiisudha. Hamma dhumaatti na hordofaa. Koonistaant akseleraashin kana keessatti akkuma moojalarra jiru yookaan akkuma kitaabarra jiru jalqabarratti maal jedhee jira? Average acceleration over any time interval is equal to the instantaneous acceleration at any instant of time jedha. Kana jechuun gabaabumaan constant acceleration kana keessa maal jechuudha? Change of time walqixa 0 jechuudha. Change of time jechuun walqixa 0 jechuun maal jechuudha? Taayimiin 0 miti garuu jijjiiramni taayimii fakkeenyaaf t final minus t initial jedhamti kun kanaaf iyyuu instaantiidha jechuudha. Hayyuu yeroo tokkoo jechuudha. Otuu sa'aatiin hin jijjiiramiin kan itti ilaalu jechuudha. Akka kanatti sochi guura wal fakkaataa keessatti kana beekuu qabna jechuudha. Instaantiidha akkasitti fudhachuu qabna taayimiin jechuudha. Yeroo kanaa fakkeenyaaf guulli acceleration walqixa change in velocity over change of time jenne. Amma as keessatti maal ta'e kun taayimiin kun hin jijjiiramu jechuudha. Taayimiin hin jijjiiramu jechuudha. Asitti taayimii jenna jechuudha. Kanaafuu acceleration walqixa change in v over t jenna jechuudha. In constant acceleration motion keessatti jechuudha. Average velocity immoo walqixa change in r over change in t ture. Akkuma kana jechuudha as keessattis maal ta'a t'n kun hin jijjiiramu jechuudha. Kanaaf iyyuu v average walqixa change in r over t jennee lafa keenya jechuudha. Kanaaf iyyuu constant acceleration motion keessatti formuloota kana lamaan qabachuu qabna. Acceleration walqixa change in velocity over time. Change in velocity jechuun karaa biraa walqixa. Change in velocity jechuun maal jechuudha? Velocity final minus velocity initial over time jechuudha. Kanuma irraa kaane mee kana irra waan inni kiroosii gaafa baay'inu vf minus vi equals to a t dha. Vf barbaannames keessa vf walqixa vi plus a t positiiva ta'echi darba jechuudha. Kana equation 1 jenna jechuudha. Kana equation 1 vf nu walqixa vi plus a t equation 1 equation 1 kun maal nu fayyada? V finalii argachuuf, v initialii argachuuf, acceleration argachuuf, time argachuuf yeroo maal hin jirre? Yeroo displacementiin hin jirre jechuudha. Yeroo displacementiin hin kennamne kanneen arfan argachuuf nu fayyada jechuudha. Kanaaf iyyuu equation 1ffaa akkasittiin baafanna. V averageen average velocity walqixa final velocity plus initial velocity over 2 jedha. Kun constant acceleration motion keessatti jechuudha. Yoo constant acceleration motion keessatti kanadha average jechuudha. Average inni kun walitti dhaabanii 2 firamu. V average ta'u jechuudha. Amma egaa V average definitionidhaan yookaan V average definitionidhaan immoo changing displacement over changing time. Yeroo kana changing time timitti fudhachaa turre. Kanaafuu timitti fudhanne kana over 1 illee cross goona. Kun maal ta'a? Change in displacement.
والكتاب في average times t تاجي تشودا يرو كان كان تاجي تشودا كان بودا في average اسين كان كان مو بك في average كان بو فنه فيني changing r يو كان displacement in والكتاب بك كان كان يرو بو فنه vf plus vi over 2 ta times t ta jechu kana ergete imalgon vf me isa kamna vf equation to kofara kamnu me finne aski segeshet vf equation to kofara ka kamnu geshennu arin walgita vf vf kana kalati man isa kana finne gar aski geshennu to keset vi plus at plus vi over 2 times t kana argenachu me kana simplify ya fagonu vi plus vi 2 vi as it change in r in algita vi vi 2 vi plus at over 2 times t kana me yero sabbanu akan goni sabbanna change in r in walgita kun kana ni bada t kun fiti bayeta v i t plus 2 no kun kana bijira mayu 1 over 2 a t kun mo kana bayeta t square kana arganachu kuni equation ni lamafa kinyada kaname kanin balli fanni ulde bar fanni balli fanna kana equation tokofa kinya kana lamafa kinya asmiro balli fannu equation ni lamma fakinya kestarganne kunto kofa lamma fakinya akakana tetarganne me equation sadefan akakana tetarganne equation sadefan constant acceleration motion is maji chatobre v average loka average velocity molekita final velocity plus initial velocity over 2 kan boda acceleration mo markana change in v over time acceleration is equal to change in v to final velocity minus initial velocity over time da kan boda me acity t kan abar baden t kan yor banu over 1 genne cross kona a t walkita vf minus vi over act t ko batam bachu a over a in act imbada kana boda t kana qarna chu v average in walkita delta r over time over 1 jinni kana cross gone mal arganna delta r in walkita v average times time ida ega acity ege kana akstirani boda mal gone average velocity kana kalati mafinni bakka kana geshanachu time kana mo acity finni bakka kana geshanachu amma delta r in kana fi malta delta r in walkita bakka v average isa kana geshan vf plus vi over 2 geshanachu times t bakati kana malira sa arganni
acceleration is a kinetic negation. Vf minus Vi over A. Can I extend again? Can I put a canal gone inside the fan? Can you use a fanu? Can I buy sukana? Delta R in Walkita Vf times Vf Vf square Vf times minus Vi minus Vf Vi. Can I give me Vi times Vi plus Vi Vf Vi times minus Vi minus Vi square over 2 times A 2A Kanaboda minus Vf Vi plus Vi Vf inkun asti 0 walkuda Kanaboda malkamna delta R in walkita Vf square minus Vi square over 2A kamna jechula ne kanaboda vf square kana gafa kiya babanu mo akam gona azila wani jira cross goni walin babna jechu gafa kana cross gonu vf square minus vi square equals to 2a delta r arita ishe kana positive koni che berfana vf equals to composite integer vf square ida vi square plus 2 a delta r jenna kunmo akka equation ni sadefa tragalim fayedu equation ni sadefa rajechura equation sadefa akakana takana tyargenne kanaboda malgona v averaging kenya kumasila v averaging walkita delta r over time isumasila detivini fayedemne akata tim walkis equation tujira male equation takana agachu kayo dafidachu kana male equation tumasala gagelegeshini gagelegeshini walra alachi sudaj walra drive gochu da yechu da amma kana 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 yechu ni delta r walkita v average times theta cross the yechu da kana bod v average ni momal yechu da v average ni mo v final plus v initial over 2 yene kana ko bodega malguna v average kana back kana negation nachu v average kana kana ishe kana back kana negation nachu da kana ga negationu delta r in walkita kana v final minus plus v initial over 2 times t kana ichu da kana salbini barefechu leniya tunkun kanafis kanafis na batti delta r in walkita 1 over 2 vf plus vi times t genes barresu leniya kun equationi arfafatin chuda delta r in walkita 1 over 2 vf plus vi times t equation 40 akakana tira kanu tiyar kanu asumranu equation is happy demo akasgona v average walkita v final plus v initial over 2 by definition demo v average walkita
delta r over time tausas bigna kana cross gone malgna delta r wolkita v average times t ta kana boda v average isakana finni askisakishan kana boda malgna delta r wolkita v average vf plus vi over 2 times t erga akasku dani boda equation 1 irra malqam equation 1 irra vf in walkita vi plus at qamna yero kana me vi askiyababan vi askiyababachu fi vi plus at walkita vf me at kana negative gonichi debarfanna minus at minus at asi balestina chula kana boda vi maker kan vi walkita vf minus at argenne kana boda bakka vi hedo kana kanu isakna negation kana rogeshan nu delta r walkita vf vf plus vi margin vf minus at vf minus a t geshna kana boda etjune over 2 times t kana geshna chula kana boda vf plus vf 2 vf eta 2 vf minus at over 2 times t kun delta r kenya kana boda ga kana saltifannachu kana saltifachu fi asumatti lama kun asi anishi kana badira kana hu delta r kenya delta r walkita inni kun mokana ambayita vf t minus 1 over 2 2 kan isa kana ka mo fijira a t t times t t square jenachu kana mo equation kana fara kan ti argannu motion with constant acceleration kan ninjedamani equation on isani worri chanan kara kanan bafa mojetu akasitin suuta jedetani kan nisin agar size yosin yugalud irredidibani yaludan dechuda kara kanan kanni argamu yomo sini qamamudidimo yokan qormataf yo arifatanimo video ndura hojedetana kalattiman shamaderu dechu akamtin kan fayedemna kan jedu jiraju video akamitin kana fayedem jeru hojedera geru gababsuma asumti agarsisuma fi akamti akafayedem kan akamti fayedem ama fakkinya fi jalqa stepi sarito jeru kanin fayedem ne solve to jeru how we select equations kan jeru akamti equation takana select gudan akamti filanna yero dv kameramu how we solve problem kanin gargaram ni jechu step ni to kofani step to kofani marida what is given what is given maltu nafkenne given ni nafkenne mo constant acceleration motion kesti will be 3 sari taw qabachu given inko sari itase step 2 step 2 ratimmo what is required
Malten mal malen gafatan. Ini jadi mo mereka tahu apa pun will be one tokol aja tu. Kanan gafatamu tokol. If the answer week which equation I use that contain all four involved quantity as given and given. Apa kini aku orang kanan sedari pi tokol kanan kapati tu equation itu kanan isamu isakami dah. Sadi tokol tu afur kanan kapati tu. Apa kini tokol lama sadi afur warin kanan aja. Amma tokofa rati yo ilale tokofa ke samatunjo tokofa ke displacement injo change of arit injo mal faye dare tokofa yero displacement injire mal argechu daf vi finally vi initially acceleration time argechu daf inni itame kunmo matunjo vi finally tunjo skis vi finally injo yero vi finally injire warring an alfan argechu faye dachu ini itu anu time tu nyeruskis, yero saat ini jere warring kena arfan itu agak cuci, tahu? Ini tanu acceleration itu jero, agak semua tanu initial velocity itu jero, kandin halak kena cuci, kandu di fire demu one nuhur proof tanif good dia dalam tuhma subscribe kuda, comment kuda, kena ti anse example to jiru kan hojemta video ti an example ta kitaba kinya reyo kan mozulat kinya jiru kan hojemta video kutara kan maratti tomra jura